daawwattoota keenyaa kabajamoo akkam jirtan baga jirtan bakka jirtan hundatti nageenyi isin keenyaa isinadha qabu. Egaa akkuma beekamu ammaan kana kan argamnu walakkaa magaalaa New York City jechuun magaalaa New York. Egaa asitti argamnu keessummaa keenya bira jirra. Isaanis obbo Bulchaa Dammaqsaati. Obbo Bulchaa Dammaqsaa eenyu jettanii kanneen gaafattan tarii beekuu ni dandeettan jennee amannaa hundi keessanu. Miseensa hojii garaagaraa keessatti hojjechuudhaan keessumattuu United Nations mootummoota dhaabbata mootummoota gamtoomanitti hojii adda addaa hojjechaa kan turaniif akkasumas bara sirna Haayile Sillaasee keessa itti aanaa ministeera faayinaansii biyyattii ta'uudhaan dalagaa kan turan ammas miseensa boordii World Bankii ta'uudhaan yeroo dheeraadhaaf hojjechaa kan turanii fi sirna bulchiinsa mootummaa ammaa keessattis waggoota shaniif paarlaamaa keessa kan hojjechaa turan. Kanaan alatti ammoo waafidoo yookaan paartii warraaqsaa federaalistii oromoo kan jedhamu bu'uuressuudhaan hoggansaa fi hogganaa kan turan obbo Bulchaa Dammaqsaa jedhaman. Egaa seenaa kaleessa jalqabanii umrii isaanii xiqqeenarraa kaasanii haga amma bakka amma jiranitti kan wajjiin mari'annu taana jechaadha. Obbo Bulchaan umrii isaanii dhalatanii waggaa 86 yoo ta'an egaa umriin isaaniitu seenaa guddaa akka of keessaa qabus wal naman gaafachiisu. Maarree egaa daawwattoota keenyaa haga xumuraa manguddoo Oromoo kana wajjin akkaan waliin turtan affeerraa keenya itti dhiyaadha. Tole egaa obbo Bulchaa Dammaqsaa baga wal arginee as magaalaa New York keessatti gammachuu guddaa nu dhagama isinii wal arguun keenya. Ammas baga rabbii umrii isin jiraachisee umrii isin dheeressee as geettaniin jedha. Mee jalqaba irratti eessatti dhalattanii guddattanii sadarkaan barumsa keessanii hoo maal fakkaata yoo achirraa jalqabne? Na barbaacha New York dhufuun keessan baay'isee na gammachiisaa. Maaliifi waan isin godhaa jirtan, waan isin hojjetaa jirtan, waan isin dadhabaa jirtan hunduma isaa nan deeggara. Jechuun waa tokko tokko waan xixinnoo kananii hin fudhanne jira inni waan kan biraatii dhimminni guddaan Oromoo bilisa baasudha. Kana yoon Finfinnee tures ammas nan amana. Bilisa baasuu jechuuni anaaf hiikaa guddaa qaba. Hiikaa baay'ee qaba. Utuu waan kan biraa hafee Amaaraa wajjin, Tigree wajjin walqixxee taane inni iyyuu waan guddaa ture. Har'a iyyuu walqixxee hin taane. Har'a iyyuu wal hin genne. Kanaaf Oromoon miliyooniin gara 48 garaansaa hin gubata. Namni nagaadhaan nyaatee oolee bulu hin jiru Oromoo jennaan. Hunduu gaddaa bula, hunduu bo'aa bula. Maaliifii warri kan biraa nurra wayyu. Ammallee har'allee nurra wayyu. Ani mataan koo akkanatti fakkaatetti duraan gaafa dhufan Tigroonni namaan buluun attam akka nama rakkisu beekuu kanaaf xinnoo nuu gaddu ta'a jedhee garaatti yaadeeraan yeroo Tigreen dhufte. Homaa bulchaadhuma iddoo hundaatti mataa koo jechuu miti. Bulchaa jechuun mootummaa inni bulchu uummata kan biraa waan bulchuuf uummata sanatti garaa kan laafu uummata isaatiif. Kanaaf Oromoonis utuu Oromoon bulchee garaa laafaaf amma garaa nuu laafu baay'een jiru. Ani
بولچا دمكسا سمبتو غربا هيفو متري الانغو بكي علي ايغو جيتشون اب حق ابا سغلي تور با سغلي تلا كوبتن جيتشون اب كانن الدي علي اي بيتشاج دم غيمبي بروفيسي كيسات اكيتلا دين هما وقاكو انقوتوتي برومسان ارغان هما وقاكو انتوتي سنة بودي مو مني موتما مني برومسا موتما لان بنا من اتري كان كير وكي جهتتي ها هنا من نبرسيسي موتما نيامو من برومسا بنو وقا كما توكو في البسا قليفي أفرتمي توكو كيسا ماني برمسا بنامي ماني برمسا كانت تجولين بيسانا هندوم تلوستي أو قلتو نمني برسيسو نبي مراسا نمني برسيسو أجي قرا وقا لما بارين جنبيت ميشوني أدوينتس ميشون كان جرام جنبيت من تواري بنانيرو أجي أكيم باري أجي وقا سدي دوا بري فنفني تمن برمسا غاري كل كلو كان غاري سي غاري غاري برسيسان نياتا كان نما كنن دولة لغان كنن بنامير جنان ورهير ياكوتي وجن فنفني رفني فنفني رفني من برمسا تقلون باي إركن قد دافدي مالي في جولن بيا كم براتي كان منزي دفن كان يفاتي دفن كان منزي دو كم براتي دفن ولاد مو منزي تشوكوتي باين فان امارا وان بي كانيف منا بولاني برانيس غالانيرو منا وانيا سنرغتانيرو يونيفورمي يو ارغتانيرو نوائي ركن باي ركن قالو ردمني من سماري قالو ردمني ما لي في يولا نتياسو نو نتكلفو افان افان كينيا مبيكني واكم وان على لو نتفكاتا شانسي ردمني من سماري قالو راف يرغسي اكمتي من برمسا سنتني بيت دي بيني قال ركني بيت دي بيني من تمالي مشيوني فا من تمالي مطمع فا برو يالي هي أجيس بدا فا قوان ديمني فنفنة لبني لما فا فنفنة لبني أنا من تمالي أدوينتس ميشيون كان جلما برنقالي ورد كامرامو دودو أددد لكن أجي يونيورسي كوليجي نغالي جواب سرافي يونيفرسيتي كوليج انغلي يونيفرسيتي كوليج دا بي ديجري ارغدي اچيمو ور بي امريكا لاغودا فيلا تمن كيسن توري اني فيلا تمن بي امريكان اكن نغوت ايامي بي امريكا لاكي ايكونومكس ماستر ارت ارغدي بي اثيوبيا تدي بي اثيوبيا تدي غنزا منستر جراما اچتي بري ليبتر باغان قجرامي كان بودي اچي باي ايجاب دينو جدي دايركتورين تي ردات منستري انت ايه مكتل منستري انت ايه وقا قد منستري كي ستوا اي امي كامي قرو يرون نوا قراكو كي سوان جب سوري ودني ستوا سوني برا هايل السلاسي كي سيكو ايه كنو دبتو جوال هايل السلاسي ان هايل السلاسي وجننو جد ايه انيس ارومو رجعين نتيمانيرو قرو وان صافة منجرو وان اسانس مسان سانين برسيني نما برسيتو انيمني نو نو كجول لي وركك يا تيم
anu oromo isani ga gara qulqulluudha akka hojjennuufidha. Ani soba hin jaalladhu jaarsichi akka isaan ulfeessuuf akka isaan jaalladhu godhaniiru yeroo sana. Dhugaadha rakkinni keenya garaa koo keessa ture na yaaddessa mootummaa Itoophiyaa keessa Oromoon tokko tokko darbeeti mikittil ministeeriin kan biraa lama duwwaa ture sadii duwwaa ture mootummaa Itoophiyaa keessa. Mee obbo Bulchaa waa'ee hojii keessanii waa'ee sirna bulchiinsa mootummaa duraaniitiif ammallee waan itti dhufnuuf mee amma gara Niiyoorki erga dhuftanii bubbultanii jirtu sababni as dhuftaniif ammoo mana yaalaatti akka wal'aanamtan doktora irraa tajaajila fayyaa akka argachaa jirta. Mee amma haalli fayyummaa keessanii maal fakkaata yeroo ammaa kana? Fayyummaan koo namni waggaa 86 argachuu kan danda'u nagummaa qaba. Akkamamaan ture baay'een galateeffadha warra hakiimii kana'anii hakiimii Baankookis hakiimii Ameerikaas baay'een galateeffadha. Keessumaa warri hakiimiin Ameerikaa baay'isanii na gargaaranii waggaa muraasanii hafte kana nagaadhaa fi gammachuudhaan jiraachuu kan dandeenyu ijji koomoo mootummaa Oromoo akka argu kana duwwaadha hawwii koo. Tole gaamee ammas yeroo umrii keessan bara jireenya keessan keessatti waa hedduu keessa akka qaxxaamurtan beekamaadha. Akka seenaalee keessan irraa dhageenyetti keessumattuu sirna bulchiinsa mootummaa ammaa kamma biyya bulchaa jiru kana keessatti paartii keessa waa fidoo keessa bakka bu'uudhaan paarlaamaa biyyattii keessatti waggaa 5 hojjechaa turtanii achi keessatti ammoo bu'aaleen gurguddaan isin argamsiisaa turtan keessaa paarlaamaa keessatti afaan Oromoo akka dubbatamu nama taasise keessaa isin nam tokko. Mee akkamitti paarlaamaa biyyattii san keessa afaan Oromoo akka dubbatamu haala kamiin godhuu dandeettanii achi keessatti ammoo dhiibbaan akka dhuunfaattis haa ta'u dhalattoota nama Oromoo paarlaamaa keessa jiran irratti dhiibbaan geggeeffamu maal fakkaata baroota 25 kana keessatti? Yeroo nama Oromoo ta'ee fi Oromummaan biraa hin badu yeroo hundumaa morma isaatti mormee mataa isaa ta'a. Beekamaadha. Warri hiriyaan kee Amaaraa ta'u Tigiraayaa ta'u warrumti sii wajjin guddate warri sii wajjiniin mana barumsaatti bareellee garaa keessaa garaa isaanii keessatti Oromoo hin jaallatan jedhee nama na maaliifi. Anama fakkeenya warra dhaladhee wajjin guddadhee wajjin nama tokko wajjin hin jiru warra Oromoo hin taane wajjin hin jiru jechuun walirraa fagaanneerra. Sarkamsaansii baay'een waan dhalateef walirraa fagaanneerra. Ani barumsa kootii fi saakirifaayisii ta'iyyuu nan godha nan baradha barachuun qaba jedheen garaa guutuudhaan ittaman. Yeroo hundumaa Oromoon nagaan qabu namni tokko anis akkasuma nagaan qabu ture garaa koo keessa. Sodaa yeelloo gara gaditti of ilaalu kun hundumtu jira. Kana hundumaa kan godhu immoo hojii mootummaati. Warra kan ba'anii akka ayyaana kooti. Shumiin koo wanni ture Oromoo ture Yilmaa Deereessaa jedhamu isaanii na bira hin dabarre yoo shumatti dhufu gaariidhuma na guddisanii iddoo baay'ee dhaqeeraa iddoo baay'ee waan baay'ee hojjedheeraa. Kanaaf mataa kootti hin gammadan ture garuu yeroo hundumaa dugda koo irra kan jiru mataa koo keessa kan jiru garaa koo keessa kan jiru rakkina Oromooti. Kanumaaf paarlaamaa keessatti afaan Oromoo illee akka dubbatamu dhiibbaa gochaa turte. Paarlaamaa yemmuu gale paarlaamaa kan ani gadi ga'anii Wallagga Gimbii Awaraajjaa jedhu achittiin filatame. Paarlaamaa
ወጋ ሜቀ በረከ ምራገ በረከ ሜቲ ሲንከታ ከዘ ቱርተን በረኩማ ለማ ሸኒራ ሀማ በረኩማ ለማ ኩለኒቲ ቱርቲ ወጋ ሸኒ ከሰ ወይዱ ወከ ደለጋ ቱርተን በ ከማዳ ቶል አቹመረት ያማ የሮ ፓርላማ ቱርተኒቲ አፋን ኦሮሞፋ አከ አፋን ኦሮሞ ተኤዱ በተሙ ፓርላማ ከሰ ወጋ ሸንጋፋ ፓርላማ ከሰ ቱርተኒቲ ኢባ ጉዳ ጉዳ ቱርተኒ afaan oromo akadubata mo ta ejira parlama ke sat kanuma wal qabate o rakin u mamyo sinirat iban tas fa mejira gama motum masani rakana gudda sitanima ana duwa mitikan egan garajja sadiji afuridu bade wode dubartoni dubachu yelgama dubartoni harar dubartoni jimma gindo kanala lachuti afaan oromo dubachu tiyelgama akwan dubat garu afaan oromo dubachu parlama ke setti rakina gudda yawin jalqabu himen jalqabu yani presidenti parlama ti kuno ani afaan ummata gudda dubachu fenjira kana akkan baye akka shokti kantani kasin sinin dinkene yede tashome toga kanjedamu walaita namicho walaita tokko isat presidenti parlama ture durata isat ture isat kadinan mariate ishi dubadana nje mallas fawajin dubamariate ishi dubadaide jinan dubachuti elqabe gafa dura daqiqa kudan dubad gafa dura ባይ የኔቹ አለት ሆዱዳን የቹ ኮት ፓርላማ ገት ይነናው ሆዱዳን ገሩ ኩኖ ወለሚሽቶኮ ከኒ ራዲካል ኦሮሞ አፋን ኦሮሞ ዱበቲ ፓርላማ ገት ይያኒ ባይ ኮምፕሌኒ ጎቹ ጀልጋም ባይ ኤከመን ከነቦዴ ሴራባሰኒ ነምጭኩ ኢትፉፉ በርባደ ሊሚቲ ጎቹ ዳዋል ጎኑ ህርሱ በርባና ኢምፓክቲሳ ይለኒ ማለትኒ ደቂቃ ለመድዋ አከኒ ዱበቱ ጎረን አተምት ነመቶኩ ዱዋ ዳፍ ደቂቃ ለመጎቱ ወረከምራፍ ከመራላ ተኒ ያኒ ነሞን ዱዋ ይን ፈረንጆን ለዲ ገፈተን ጀናን ማልጎዱ ደቂቃ ለመድዋ ሀዱበቱ ይለኒ ከነጫላ እጋ ያደከ ዴሲታ ያደከ ዴሲቱ ደቂቃ ለመወታይ ተም ጎቴ ያደከ ዴሲታ ካና ደቂቃ ለመከንጀ ነው ሲረባተ ተሾመ ዶጋ ወጅኒን ወሪ ትግሪና ሲረባተኒ አከኒ አፋን ሮቦቲን ኢትፉፉ መርባኒ ይሱን ነረቱሪ ደቂቃማ ኩደነ ራዩ ደቂቃ ለመገደብ ሰሜቱ ደቂቃ ኩዳኒ ሴሩ እንዱቱ ኩዳንከነማ ነመዱበቹ ወርዋዴፍ አችራ ደቂቃ ለመት ገልቻ ደቂቃ ለመት ማልዱበት ጸሎ ጀኔን ደቂቃ ለመት ዋንዱበት ሰምቱ አለማሰዲ ዱበዴ ገቲ ደበ ገቲ አብሲዘን ካለወዴ ጀጃ ቦዲነን ኢሴ ወጋሸን ዩንትሬ ወጋሸን ጉቱን ዱበነ ፋኖሮ ካንዱበዴ ጋርጂ ያጃዱዋ ፓርላማ ሰንከሰት ሲ ነምን ኦሮሞ ባይየ ነከጅሩ በከማለ እሲን ደበለቴ ቹኮት ረክኒ ፓርላማ ሰንከሰት አፋን ኦሮሞ ዱበቹ ዶርግሲ ሶማሊ ሴራ ኢትዮጵያ ቱ ዶርገሞ ጋፊ ጋሪ ዶርበተ መማር ረክኒ ነቀባ ኩን ጋፊ ጋሪ አንስ ካነቃ ቀበዴ ባ የሮዋ የነ መጋፈዴራ ትዲ ወራ ሁም ነቀውት ዱበዴራ ማጀዱ ሳኒ ትራንስሌቲ ጎቹ ኑረክሳ የሙ እንድበቱሞ ሬኮርድ ጎቹን ይለ ኑረክሲ ማሊፊ ትራንስሌቲ ወረጎንቱ ኑንገሉ ጀዲ ኑንገሉ ጋሪ ጎዴ ኑበል ጋሪ ጎድኒ ይኑበኑ አፋወለጋ ኢርሶበኒ አፋወለጋ አዳ አፋን ወለጋ አፋን ኦሮሞቲ አከጀዱ ማዴ አናን ኡፈኒ አፋን ኦሮሞ ዱበቹ ወንጀላ አፋን ኦሮሞ ዱበቲን አንጃይነት ነትኒም ገሩ
كرا الددار كنا تفدني يمون البيرو كوت ديبي بيرو قالوا جو ورد هي كان كوكوان جلو لفني ما نجي تشوكي سنكون كن ما نجي تني ريكوردي غوني را ما نجي تشوكي سن ما نجي تشوكي سن ما نجي تشوكي سن جل ألف أنا قف أنا قفت ركنا قدر دلالة ركنا قدر دلالة ورموت ما لفني ما التايو يفتين قا يفان ورما أفانا ما راو بيتا أفانا ما راتي جو ما ليفين دبتوير أني أفانا أراد بتشولة دبيمتي قارو تاريكينا كوجي تمون بربادة تاريكي توجي تماجرا تاريكين كون مو وانغا غرفون دروا وقا صدو ما فرطان وديتا وقر سيسا كون أفان أورومو أفاني أورومو بيه جوبا كيسات أوفيشاليو تو كبا كنافان دبت يا كنافان دبت يا نمون باين نمون نوري افان رو رام فج رو ثاني افان رو كان رام فتن دي سنه افان رو بچت كان ميا سمرتي سينس يرو بارتي كيسن كيسا تورتنيتي فيدراليزمي كان جدوتي امنتني اسا سوجي راول تشوداف موتومان ايثيوبيا اللي اكسوما جدا مال غرا غرو مان جرو ري بارتي كيسن موتومان ايثيوبيا واي فيدراليزم رت او موتومان ايثيوبيا فيدراليزمي افوك أفهم أفهم سادو بتمانة لقاعد عن فيدرالي سيستم فيدراليزم وجير أول شيء متي وجير عن أول شيء نه أول شيء يعني إنسان نصوص سبود ما بريسان كن لقاعد بيت كنا في أفهم أدا بتشوني إنسان يو أتاو جنني يو مال كواجر أني تران garu yawuna ni dubbad ummata ilalani wan ummanni je dulalani wan oromon je dulalani ba ejiban fan oromoka federalism edu gatti na manani afani male yechu federalism yawu je dani sani wan muharato ko ummanni ethiopia yalla tu yani mele ofisani tv aman inamanne utu amanani ru sai ma di sarre amma ma lo federalism gatani ru sani ran fatani ru فدراليزم يجوني إما أوفين مرتفتا يجون إما مرتفتا ومن مال روفيس سيرا بوت فارلانه هما جالو جاني ويجو مالي لقالان سيرا بورتي فدراليزم أكمل تقوتو يان نسان قراثانيت كان فدراليزم أفان ماني قرفون دراتي بودة دبنا كرفون درات فيتون واقعي نقرقالي فدراليزمي براكتسي قونان جريجال مي أما غرا دوباتيو سندي بسي يرو مسين سبوردي وورلد بانكي تورتاني في أكاسما سي موتو موتا دابتا غمتو منيت يوناي نيشيني يچودا غاف أچو جچا تورتان واهي أورومو فا وان دم أورومو وان دي نجي أورومو وان ركو أورومو كان وان إبسي تنقبدو وورلد بانكي في يوناي نيشيني فا كيساتي واتك كوچونن دي نيمالي في باانسا گودادا انا نوتكوني واي ولكا ايتيوبيا اومتو ولكا ايتيوبيا كاسي دبد ويچون امپوسيبل اني كان دبچو داف شومتان اكون قوا شومتان نن دو كان اني او فيكو تي بربال ارگا منگستو لمارام بي ايتيوبيا موجل قوي اني نما متاتاتين ديمودا موتمادا في ميتيكانين هوجد كاناف كاسون دندي يو ايرو اوروود و الجيرني وجين ولغيني بوغنا مالي همنان قبو يالچيسو دبچو يو دافي يو نين قبو دون قبو تولي يرو سنيتي يرغا ركونا كاسيتي هاتو مالي اودي فنو قبدان اسنا كا هوجتوتا اكنما هوجتا يونايتد نيشن توكوتي غرا هر كلا فاجلات ناتو نموت اسي ولي نوجت ناتو ركونا كانا انجرامي هردو فاجتني هو بكيسون اندندمو انتوري ان سانغونا سانغون ورمون له جيرانون نمات اني بيونم دو توكو دكي خلكل ما بولي ورمون جرابي يني يني فبرباد اكا بانكو كم ورمون بانكو كين نكايت يادا garuni yani ya fadden agaye olgeyya sone ori yakamusani sinifi wakori ergani godera
I don't know achiti betu ta yole afurar gir achiti kanafi nufu angudda wore gurdada fi mo dimikenye guddamiti yechungo nun agani yechukote amani yawuni united nations kesa ture riyako tokof finfinetti guyan oromo daf bari uhin nufa oromo afgato ko in ifa kanyelo safin tarabiza koran tarki ala kanko mal kuni politika wajetati mana united nations tiede ay kuni regional imagi ala kasmeti na gudas meti bicha na jech kuni wambie kenye tasofdu da anjere No, you should not be interested, you should not be engaged in politics. Nanjire, naifat. Yechun influencing kabu oromo satau enyuyu kofasa ya mwojitu imambasu. OLF. OLF in Furakuti. Hamma fela yuata, hamma fela yuata jiramu. Waka kanunduma. ergam isanin bare wajinu chanture gargar sandendo gulafin ture oru rafachun nanda tole me erga kanma walqabate ti yero amma kana kesatti jiota kudatokof oromia kesatti morminge gefa majira mormi kana rattamo umman romo yodikate kuma alla kaman ajefa manijiru motuma etiopia tin hedduna mo mane datti gura manijiru meesina akkaman guddo oromo tokkotti rakkole ummat oromo ratti yeroo ammaa kana geggeeffamaa jiru akkamitti ilaaltu haala kamiin ibsitu akkamitti ilaalta woraana jedhen ilaalamane waan xinnoo miti oromoon rakkana guddaat irra jiraarra rakkana guddaat arra jira oromoo irra jira attamitti ameerikaan yuroopiyaan yuroop jarmaniin xaaliyaaniin illee biyya isaaniitti democracy du kabu ajiru democracy rajetu east africa ethiopia ke set namni milioni afurtami sadi rakna guddar ju rakna gudda guddar rajiru attamit kuntu chaljena ilanu yenni wor barre sutti ani rondu man barre safi Kenyafi, Voice of America kita orang jiran ini, irunduma, orang jolle orang amarale, dubat orang mon dua jira, orang mon darbe orang mon gafto kumnar gati, afitu nama kas, aku kata nama afitu, intau, kun intau, biya civilized di te, biya akka Europe te, ume, hujjacu berwa nama de orang moni. Oromon biye tokko ume nama fituudhaaf nama ajjeesuudhaaf miti barbaacha kan barbaadu warri du'an warra har'a oromoodhaaf hojjetaniidha jedhee yeroo baay'ee kanaa dubbasaa turre akkas argitu humna qabu mootummaan Itoophiyaa humna qaba mi ammas gara duubaatti yoo isin deebi'e yeroo tokko parlamaan geggeeffame ta'uun oolu nutti fakkaata ministeerri muummichi ministeera Itoophiyaa duraanii obbo Mallas Zeenaawii wayita dubbatan guddinni dijiitii Itoophiyaadhaa dijiitii 11 guddateera jedhamee yoo dubbatan isin ammoo deebiin isin deebiftan tokko ture Itoophiyaan eessumaa dhuftee dijiitii 11 guddatte jechi kunuu eessaa dhufe jettanii yeroo obbo Mallas itti deebiftan paarlamaa irratti kolfi gurguddaani. ka'ee ture mee wanna san maal akkamitti yaadattu GDP jechuun dimiri totality kan namni hundumtuu argatu dubartiinis warri mana waxweeti keessa hojjetanii damoota argataniis warri guyyaa guyyaatti hojjetanii damoota guyyaa hojjetan waan isaan argatan hundumtisaa walitti dabalame
population Ethiopia tif akafram hirama hirama ek kana ketsa ba namni Ethiopia tokko GDP echu namni Ethiopia tokko amamargata echu la Ethiopia ni sak biye tokko tamamargat kuni ana fildi koti o jirenya gondu wa ketet kaneno jeddeda biye GDP ala biye ala biye lafa kamba su gara chalu World Bank ida banki biye lafa utuzan wan kambra barresani atomadlas kambra barresaturi kambra dubata e sargiti ati kana kulikki miti enyu yubeka kula tokko namne guddatu yu china ni yu waga shanja darbe rega kula tokko jel gidi guddachu bar dabani kula tokko guddachu tokko waga foi shanti galin ke akajurutti har kala mata aji chuda kan attamit kun danda danda ama mazafa china mare kambra ilaltanitu atomelles ilaltanitu kambra an china ni yutin no gara ogga sadi turera e satter gami koni e han enyu tukula sokon gunda sajira ya جتني غافتني يلي غافتني اسام مال دي بيسني وبملسي ويتسن ني ان كينيا بينا كامبرا ريسيرش كوتو نمبر 1 جوس كان كينيا ان كينيا كان ان غود ديرا ان غود نيو يتمو ما سجا كيري سيناني افان ما غوت تنيتي غودت دي جي تي 11 كوني داني ميتيو يو يو ان غود ني جت اتما سجا كيري سي تولي اسمرتي يرو غرا يروتي biyya Ethiopia jedhamtu san keessatti rakkoon gurguddaan deemaa ture deemaa jiras isin sirna sadiin keessa dabartan jechuun sirna Haayile Sillaasee sirna dargiitiif ka ammaa keessattis umrii kana guutuu dheerettanii argitanii jirtu rakkooleen hedduun akka geggeeffamaa ture beekamaadha hegireen Ethiopia gara fuula duraa maali akkamitti ilaaltu sin egaa kun baay'ee nama baay'ee wallolchiisaa jira نمبيك اني سكسو يا دوايتو وركوتاير يا دوايتو كابا كبام كبات دوبتا ماجير اني اورومودا اندوا جالا رومون جالدا وركم برامون نجيبابيت جيبن كبو university ke sati jolle o tigre jin tamare ammayu lamasadi jiru san no ta barasani da namallolani alatti namana rafsani kana male amasan atu tuwajina nyane dunne de ingamadu amase un biye ko tigalu saniyu bagaruftina jichun sanaw worum tigre kunichu got اني يا دكبا ا فيوتشر ايثيوبيا ايثيوبيا انغر فوندرات مال توكو قبدو متاكو كيتجير ما دي فان كان يا دا اورومو دو ماجير اورومو دو اجير كونيت فوندندا انداندو اورومون مو بور روبراني تانكي قوي برباچيسو ارغچو انداندا كاناف سولوشني موتوم ما اثيوبياتي انا جديك نمتا ايتي يا ردي سوبر واتش يا ردي سوبر واتش يا ليكون مال اكنمن دوني اكنمن نمني اك قوي نبيا غوبن بنتي يا ردي اچو كو يا ردي اچو كو يعني كان كو كان شنتنون كان كوتي يا ديكو مالي akkam united nations level of chatter akkasani ta ukob ethiopian malje chukot sitamolis ethiopian ar federal ethiopia yela inni soba isa duga fidu qabay isa vida federali isa duga fidu qabna malini dugan akkan argutti
federalizmin demokrasii irraa kan citee addaan bahee argamu miti. Federalizmin demokrasii dha. Demokrasii dha yoo jennu namni tokko sagalee tokko qaba jechuudha. Akkas akka ta'uuf Itoophiyaan akka United Nations ta'u qabdi. Maal jechuudha koo? Maal jechuu kooti? Amma United Nations mootummaa tokko mataan isaa. United Nations warra miseensa qabu hundumaa wajjin mootummaa tokko. Biyyi tokko Itoophiyaan fakkeenya lammaffaa Vietnam yoo jenne fakkeenyaaf. Biyyoonni kuni mootummoonni biyya lafaa mootummoota United Nationsiiti. Maal jechuudha kun? Abaal jechuun Itoophiyaan abaaliidhaan gara 2,500 deema. Isaan kuni biyya adda addaati. Miti hundumti isaanii biyya adda addaati. Bilisummaa qabu waan jaallatan waan uummanni isaanii barbaade godhu as dhufanii immoo United Nations keessatti miseensa. Itoophiyaan miseensa, Ameerikaan miseensa, Ingiliziin miseensa. Biyya isaaniitti galanii immoo biyya isaanii bulchu. Miti akkasuma biyya Itoophiyaatti. United Nations Ethiopia jechuun mootummoota Oromoo, mootummoota Guraagee, mootummoota Tigree, mootummoota Amaaraa hundumti kun akka United Nations itti miseensa ta'uga. Isa biyya keessatti dhaabamu ani jedhu kun. Gamtaa. Yeroo sana Tigreen gamtaa tokko mootummaa tokko Oromoo, Amaar, Tigreen warri ciccimaan keessuma. Isaan kuni akka United Nations dhaabbatu. Mana isaaniitti akka United Nations. Si galeera amma dubbiin koo. Achitti akka dhaabbatanii uummata isaanii bulchu. Yoo baay'ate waggaa baay'ee keessatti warri xixinnoo ta'an biyya Itoophiyaa keessatti iyyuu isaaniyyuu akka United Nations ta'uu hin danda'u. Jechuun Federated Itoophiyaa miti. Federated Oromoo, Federated Amaaraa, Federated Tigree. Isaan kun jira biyya isaanii bulchu. Sadarkaa Addis Ababaatti immoo akkuma United Nations Walloodhaan bulchu, walii galteedhaan jechuudha. Hundumtuu biyya isaanii bulcha. Oromoon biyya isaa bulcha, Tigreen biyya isaa bulcha, Amaarri biyya isaa bulcha. Naanna'ee walumaa galatti hegereen Itoophiyaa walqixxummaan uummataa kabajamu jechuudha. Jechuudha. Garuu akkuma United Nations yahuu dura dhaabatee biyyi baay'een maal jedhanii maal qabaree mootummaa haa ta'u tokkummaa United Nations kuni biyya lafaa hundumaa irratti federal state United States irraa federal state jedhanii baay'ee lafaanii dadhabanii turan. Akkuma sana biyyi Itoophiyaa hundumtuu Federated States of Oromia, Federated States of Amaara, Federated States of Tigray, Federated States of Guraagee yoo barbaadde jettee isaan achi biyya isaanii bulchu. Hundumtuu biyya isaa bulcha. Namni alagaan dhufee keessa galee bulchuu hin danda'u akka ani amanutti. Amma dubbiin kun si galeera? Naaf galee jira. Mee asumaan kun kanaan otoo jiru yeroo hanqina yeroo qabnurraan gaggabaabsuu yaala. Jireenya keessan keessatti kitaaba tokko kan barreessitantu jira. Sunis My Life, My Vision for the Oromo and the Other Peoples of Ethiopia jedha.
مال جيتشو واي مال رتون دوفتنيو كان يجون كو اتش كيدت كان اندو بدو اورومون اكم مجورتي جراچو ندندو ندندو يچول ما يو يومنا ندندي سينجننيو هندونا يچول ونينزا يا اولتيرناتيف انزا كان اورومون اني امك نمونكي جرتي addu hambane motumma tokotane ummate genye bulchine ummate genye gamachine akko biye kamera tiranna male akkamma tirachu hindendenyu woninsas gatinsas dua induna yerani oromon ins anim animalin yeran ethiopia ke satti federated states baye umujeda inuma chukota kokot ya achiketsa oromoni federationi tokko motuma odande motuma gutochu garu ethiopia kechatti ethiopia destroy tungolin bisobre makesatti federated state of oromia majechuda matasa dande kamburu namni yechuda matarratti la prime minister if president in juamanti normally achiratti mo president of the the state of Ethiopia man the state of Oromia president of the state of this yerama biyet attemet tokota ani bulu yojerame wondumafu nama namni jallatu namni tokoti jallatu tokko president tokko prime minister gurani humna sa hundu warra fudatani symboli dua taaya chitae yemukechman fuk simu yemu serbo tfaramu digiti to komara kanisiya digiti te noche maratani ti galera binam yandu beshatre gari gote wotte kitamni kesani lekanu maratun daayeti mirgi ummata oromo muldan isin qabdan jireenyi keessaniif ka oromo akkasumas egereen Itoophiyaa illee maal akka ta'u kanaaf kitaaba kana barreessitan fakkaata kanumaan wal qabata jechuudha. Mee dhumarratti isin amma umriin keessan waggaa 86 maatii horattanii qabdu isin obbo Bulchaa baay'een qaba. Ijoollee kootii ijoollee 10 qaba. Ijoolleen koo jaa. Eenyu maqaan isaanii ilmaan keessa? Dhiira sadii. Hangafni Bisraat Bulchaa. Inni itti aanu Efreem Bulchaa. Itti aantu Elsaabeet Bulchaa. Isheen itti aantu Haannaa Bulchaa. Isheen itti aantu immoo Naasisee Bulchaa. Naasiseen haadha kooti, maqaa haadha kootiiti. Kanaaf jaa isaanii. Influenzi baaye jira maqaba sutti influenzi baaye jira atmana dirti abba mana ko famiti atmana ko sheni droit abba she oromola garu influenzi kamrat waayete tole me dumaratti isinaka umrinis nama manguddo statani hujile umrin kesanis manguddo da hujile garagara ratti bobbaatanii yeroo dheeraadhaaf jireenya keessan keessattuu jiree boonsaa hojjechaa turtanii mee dhaloota ammaatiif maal dhaamtu? Dhaloota ammaatiif jechuun dhaloota Oromoo jechuu keeti. Ani kan hin jedhu akka kootti isa nama jedhe confederation ta'ee Oromoon 100% bulchaa jechuudha. Pireezidentii alaas hin qabatu. Prime Minister alaasin qabu of bulchaa jechuudha. Kana amantan jechuudha. Biyya Itoophiyaa keessa kan jiran egaa akkuma Oromoodha. Federal state jedhamu. Malee namni alagaan dhufee Oromoo hin bulchu. Kana dubbisa. Na abdiin koo guddaan gara hunduraatti. Kun fudhataman argata jedhee yaadaan. Maaliif kanaachi hundumtuu
فريدم ذاتي فايتي او قول نمن النوم يو تو كوراني لكومونيزا كناف وول وراني بيسون هندو تبدوني ندند امو تاريكي ستارجين بينو اما نمون هندو تو ان رومود عبد بتا رومود عبد كان كجيري دبتو ور كامبرا اكاز باين كاباني اكاسيسي إن كان يكون مولا كإنساني بدبة ملأ وركم برافق نونو وركم برافق نندبنا وركم برافق ور ولايتاس تانان وركم برافق نندبنا قالوا ولايتا أو بولشار ورثوا بيا موت ما جو بيا بولشامني أوروموس أماراس ونوايو هونداس أنا كان ينجلو أبان أفابولتو هما ما جاء فكين يعبان إيساني إيسالوغوا سالوغوا كونفدريشن كان نمن يادو كونكابو نمن غراسات يادو كوا قدبوسي أولباسي يادو كوا نمن كاناتي دي نمدو تو ورانو فيري ورانا نمان نمدو مالي تولي ابو بولشا دمرت دامس اسين قبد مالي دامس نيكابو اورومون وري اوغناتاني وابر سيزو كورو مالين وراني دووان اينوني يولف دوتو دوتو كومبا انغو أمريكا لا في مسكوبيو ولولا بيلفان نو مودي سولو بروبليمين لا بيلفان نو كان اف سودان اتوميك بومبي كان اف ورانينغو اذا مجدي يادو قبو اذا مجدي اورومون اوفابولت يچنمو ايثيوبيانو ندم تو ولولي نو نقو كيسابو يچكوني سيرا بيلفاتي يونغ سيرا organization united nations in hindebsi sukun woran into confederation into atamita kojeto barwe wachisa tintalo barwe wachisa atamiti yachu denda nam society biyelafa atamiti olindira yachu denda yenne philosophy duko furachu kam philosophy nani inta ajire lalu كراف confederation وان كمبرات تي كمون دنا غيرو ان كانت تي كمو قبا توله ابو بولچا يرو كيسن فدتني ماري كان فكاتون وجين تاسيسو كيسني فدو غلطوما امس عمري ديردا بولا هورا دغاغا جچا فيان كيسنس بك دراتي اكسني ديبو هوي قمنا غلطوما باي سين غلطي فدا انسي اني يورو ناني يرون دبي ويرون دوانا من تدبا دوكابو بيكن يمتي اما كان ينجرو اسن افتاني نات تدبا چون كيسان يادكو اكن دبا دوكو چون كيسان باسينا غمى چيسيرا باية سنگل سيفل ورمون سنگل سيفل چوار باچس قوانا تفاقات باية افكتيمي تاتاني تو بيكيسو باكيساتي أوروبون مليونين أفرطامي توربا أفرطامي سديت أفرطامي جا مبيكو كانوا سديكيسا وقادر بكنا كيسا باية قدسير أوروبوني بجيراما ناني باية ندو إيرا بيلان وينم بيلان وينم نوم تولا جيسي كانا في you are doing a good job يتونكو وجي غاري وجي تاجرتو خراكو جبادا اني كانين جيبو ورانا نجيب اغاندا وتتكنا ايا فنو منغدورو موفي اكاسما سيبو ايرسا بارتي وافيدو كانتورن اوبوبول تشاد مكسا اسمغالا نيويوركيتي ارغني دوبفني ايغا ايمالا سينا جريني سانيتي في قودا قبسو رومو يوكان حالا ركو رومو را قودا فداتشاتورن بل انان كمريتا سيبني كنما تمريجرا إقام قمات ندا وجوكي سنم غلطو ما يجا قمكيان نقان نبجرات دام إفو دا بيبي إيسا دين نمبتو توكي
orma takka yo muratu kawe fanni fate garati irkate dinan sa egata garasa hidate Tokichilmo orma kuno tatafate